Ma harka fuunee akkam jirtan hirmaattonni kaampaanii Tiyaans keessatti argamtan hundi keessanuu as fuuldura keenya liidarii keenya baay'ee cimsu jaalatamtu liidar Sawaad Muktaar Abdallaa la fuulduratti argamti mee ergaa dabarsiti. Akkam jirtan hundumti keessanuu bakka jirtanitti nagaa fi fayyaa fi dagaaginaa fi badinni isin haadhoon isin jedha. As Naayiroobii keenyarraayi dhaamsi kan koo hunduma keessaniyyuu bakka jirtan hundattuu wanni isin dabarsuu barbaadu namni tokko yoo jiruusaa jijjiirachuu kan barbaadu ta'ee waan tokko faa gaafatu amma maaliin hojjechaa jira wanti nama hojjechaa jiru kun immoo waggaa 10 booda eessa nageessa jedhee gaafata. So yoo waggaa 10 booda geeddarama cimaa kan arganne taate jechuun optionii biraa yookiin immoo karaa biraa barbaadachuutu sana jira. So yeroo sana ammas iddoo biraa deemee ammas waggaa 10 fixurraa jechuun waggaa 10 waggaa 30 fixurraa business akkamiin hojjetame business kan hojjetee namni baay'een ittiin jijjiiramuu danda'u yoo jiraate maali jedhee gaafatu. So kanaaf anis wanni Tiyaans jalqabe Tiyaans waggaa 6 dura gaafan jalqabe ahun waan qabu garuu waan baay'ee yaaleera wanti nan yaaliin hin jiru daldala haa jennu waan adda addaa yaaleen ture. So har'aan kana keessatti makiinaa afurii konkolaataa afurii argaddeetiin jira biyya adda addaa keessatti namoota adda addaa keessaa namoota adda addaatiin wajjin wal argaatiin jira neetworkii biyya adda addaa keessaan qaba. So yoo cimnee hojjenne yoo jabaannee hojjenne guddinni waan xiqqaadhaa miti jechuun keessattuu waan tiim warkiin yookiin waliin kan hojjennu taate bakka guddaa ga'uu hin dandeenya jabaadhaa ciccimaa yeroo baay'ee namni tokko waan isaan galiin irratti immoo yaada adda addaa laata yaada adda addaa laata yaadni inni laatu maali kuni biizinasa uummata muslimaatii miti yookiin immoo jechoota adda addaatu yookiin immoo maal jedhama haram daanii maal jedhama jechuun namni adda addaa waan isaan hin galiin waan isaaf hin galiin waan baay'ee haasaa olola jechuudha olola adda addaa oofa namni tokko so biizinasni kun purely business waan tokko siniif haa galu namni tokko hojii tokko hojjechuudhaaf naa lafaa ka'u biizinasa hojjechuudhaaf qarshiitu isa barbaachisa beekumsatu isa barbaachisa qarshii fi beekumsa sana nuti immoo qabna hin qabnu. So Tiyaans aayidiyaa akkamiin dhufe ani beekumsas nan qaba oomishas nan qaba. So kooltuutiin wajjin ati humna kan kee yeroo kan kee namoota beeku wajjin anaa waliin hojjedhu hin guddattaa hin dagaagda iddoo barbaadde keessa malee wanni ati lafaa kaatee birrii argattus hin jiru. So biizinasni kun akka amantaa islaamattis biizinasa humaa tokko haraamummaadhaan wal qabinsa hin qabne ta'uusaa ani waggaa 6 waliin hojjedhee argeera. Tole liidar Sawaad Muktaar Abdallaa guddaa tokko galatoomi guyyaarraa akkuma ilaaltan as Keeniyaa Naayiroobii irratti namoonni baay'een biizinasa kana hojjechaa jira eventii guddaa sagantaa guddaarra jira jechuudha hundi keessanuu bakka jirtanitti hojiin kun haraama miti musliima kiristaana pheenxee ortodoksii osoo hin jedhu hundi isaaniitu hojjechuu ni dandeenya kanaaf kana fakkaataa bakka jirtanitti nageenyi waaqayyo isiniif haa baay'atu nagaa fayyaa badhaadhina isinii hawwa thank you see you at the top.